waaqayyoo ganama kana sitti dubbachuu kanan barbaadu mata duree maaddii bara baraaf of qopheessuu waan jedhuun isin barsiisa. Isaa furri qulqullinatti dubbate yeroon keenya baay'ee waan deemeef guyyaanarraa guyyaatti irbaata qulqulluu dhageenyi fudhannudha waan ta'eedhaaf sagalee waaqayyoo dhageenye sagalee waaqayyoo keessaa ka'umsaaf kan nu ta'u kitaaba macaafa qulqulluu achumarra dhaabadhees yeroo gabaabaasuu kanan barbaadu Luqaas boqonnaa 14 lakkoofsa 15 kaasee hamma 24tti akkas jedha maqaa Yesuusiin nan dubbisa. Warra isa wajjin maaddiitti ta'an keessaa tokko kana yommuu dhaga'ee Yesuusiin maaddii mootummaa waaqayyootti kan dhiyaatu ayyaantuudha jedhe. Yesuus garuu namni tokko cidha guddaa isaa godhatee namoota baay'ees waamee yeroo nyaataa yommuu ga'ee hamma kottaa hundinuu qophaa'eera jedhee warra waamaman haa yaadachisaniif hojjetaa isaa itti erge. Warri waamaman garuu hundumti isaanii akkatti dhufnuu hin qabnu jedhanii hoggatichatti dhimma garagaraa hin himachuu hin jalqaban. Inni duraa lafa biteen jira dhaqeen lafa kana ilaaluudhaaf anaaf ta'a. Dhimmaan dhufuu dadhabeef itti anaaf himii jedhe. Inni lammaffaas qotiyyoo cimdii 5 biteen jira in qotuuf hin qotuu isaanii ilaaluudhaafan kunoo karaa irra jira dhimmaan dhufuu dadhabeef itti anaaf himii jedhe. Inni kaanis dhiyoon niitii fuudhee kanaafis qaqqabeen dhufuu jedhe. Hojjetichi galee kana gooftaa isaatti hime. Kana irratti abbaan cidhichaa aaree hojjetaa isaatiin ariifadhu gara karaa guddaatiifiin gara qaxxaamuraa mandaraa keessa dhaqiitii warra waan nyaatan hin qabneef warra bu'aan isaanii hir'atee warra jaaman warra naafatan warra ol galchii jedheen. Yommus hojjetichi yaa gooftaa akkati abboomtetti raawwadheera garuu ammayyuu iddoon jira jedheen. 23 dhaggeeffadha. Gooftichi immoo hojjetichaan gara karaa guddaa biyya keessatti kelloota duubattis ba'iitii manni koo hamma guututti ol haa galaniif nuffisiisii jedhe. 24 dhagaa jabeessaati. Ani isinitti himoo jarreen dura waamamanii didan sana keessaa tokkollee maaddii koo irraa waa afaaniin hin qabani jedhee jedha. Waa'ee maaddiin isinii kasaa mata duree kana hiika gabaabaatti kan darbuudhaafi maaddiin maal akka ta'e maaddiin maaliif akka barbaachisu jireenya maaddiif amala maaddii keessa maal takka jiru nama hunduma galaa in okatu. Afaan Oromoo kun afaan Oromoo salphaadha garuu hiika bal'aaf keessaa qaba garaa hiika afuratti yeroo finna. Maaddiin jireenya keessatti gaafa laaltan jireenya namaaf utubaa kan ta'u mana namaa keessatti uffannaa caalaa meeshaa caalaa wanta kamii caalaa iddoo guddaa kan namni laatuu fi maalidhaa gaafa gettan maaddiidha. Maaddiin jireenya mana nama kamii sooressaa ta'u hiyyeessa isa qabu haa ta'u san qabne biratti maaddiin ulfina guddaa qaba iddoo guddaa qaba baay'ee filatamaadha baay'ee namni hundumtiyyuu kan jaallatudha. Tarii namni maaddii salphisuuf namni maaddiidhaaf ulfina hin kennine nama sammuun isaa nagaan taane yoo ta'e malee namni kamiyyuu maaddiif maal kenna gaafa gettanii ulfina kenna kabaja guddaa kenna kabajamuutuuf ta'aaf maaddiidhaaf amala maaddii keessatti maaddii isa lafarra gaafa naasoo kutaa nama dubbisee gaafa laaltanii Yesuus Kiristoostu fakkeenyaan bartootaaf namootatti waa dubbachuu barbaade. Wanta inni dubbachuu barbaade maa inni waa'ee mana galgalaadhaaf waa'ee jireenya galgalaadhaaf waan lafarraa fakkeessee Yesuus yeroo baay'ee waa'ee mootummaa abbaa isaa haasaa waan ta'eedhaafi fakkeenya tokko kaase. Fakkeenya inni kaase kun maalidhaa? Namicha tokkotu cidha godhatee jedha. Cidha inni godhate immoo mootii tokkotu ilma isaadhaaf cidha godhachuu barbaade jedha. Mootiin cidha godhate kun maa inni namootaaf nyaachisa qopheessee namoonni akka nyaataniidhaaf akka dhuganiidhaaf wanta nyaataaf ta'u hundumaa qopheessee ka'ee booddee waamicha akka isaan waamaniidhaaf guyyaa waamichaatti immoo argamanii akka isaan wanta qophaa'ee kana maaddii kanarraa akka nyaataniidhaaf hojjettoota waamuun malan hojjetaa mana isaa keessaa namoota biyya garaagaraa iddoo garaagaraa karra mandarichaa kan baasu karaa kamirratti iyyuu labsiin kun akka labsamuudhaaf abbaan maaddii kanaa waamicha godheef. Gaafa waamichi ta'uu fi namoonni kun hojjetaan dhageessuun akka jedheeni kottaa gooftaan biyya kana keessatti cidha tokko qopheessee jedha waan ta'eedhaaf ilma isaa fuusifachuuf jedha waan ta'eedhaaf dhangaa guddaa qophaa'eera maaddii guddaa qophaa'eera waan ta'eedhaaf kottaatii nyaadhaa guyyaa akkasii yeroo akkasii saayitii akkasii jedhee akkaataa abbaan cidhaa sun itti mi'eetiin itti muudhaaf ergama isaa ba'atee karaarra bu'ee qajeele. Gaafa dhaqee waamoo waamicha altakkaa ta'eefidha. Waamicha altakkaa dhaga'aniiru hundi isaanii gurraa qabu. Waamicha lammaffaa garuu haa yaadachiisaniidhaa fi abbaan qabeenyaa kun yookaan abbaan maaddii qopheesse kun abbaan cidhaa kun si'a lammaffaa hojjetaa isaa deebisee erge. Warra kamitti erge? Warra dhageenya otoo hin taane warruma dhaga'anitti. Warra waa'ee waamichichaa dhaga'an, warra waa'ee maaddichaa dhaga'an, warra waa'ee cidhichaa dhaga'an maal takka isaanii qophaa'ee warra jiru warra dhaga'an warra waamichi ta'ee fi
warra waraqaa waamichaa fudhatan farkaa qabaniidhaa fi yaadachiisa lammaffaa dhaqiitii yaadachiiseedhaan gaafa hoggataan sun akkuma kaleessa eengaddaa mana isaanii beeka waan ta'eef safara isaanii beeka waan ta'eedhaaf iddoo kaleessa eengaddatti waamichi ta'eef beeka waan ta'eedhaaf dhaqee waamichaaf gaafa dhaqu jarra akka kaleessaa miti jarra akka eengaddaa miti kaleessa eengaddaa hoggataa kanatu waamicha argataniiru waamichi ta'eefidha marsaa lammaffaa gaafa dhaqu garuu namoonni kaleessa eengadda waamicha ta'eef suni iddoo kaleessaan jedhanii haala kaleessaa keessan jedhanii jijjiiramaniiru kaleessa maal ture gaafa gettan gaafa waamichi jalqabaa isaanii godhame hin biingenne lakkin jenne tooleetti walii galanii beellamni sun qabamee guyyaa isaan eeggamaa ture warri waamanis waamicha waamaniiru warri waamanis toole jedhaniiru gaafa yeroon isaaf guyyaan isaa ga'u garuu amma waan dhiyaateedhaaf yaadachiisa godhaa jedhe tabbaan cidhaa gaafa ergu jarri waamicha waamuudhaaf warri ergamtuun sun dhaqanii labsuu jalqaban gaafa dhaqanii namoota sadii biratti waan gurguddaa sadiitu ta'e isa tokko bira gaafa dhaqanii waamicha isaa kanaan dura si waamne turre har'a guyyaan isaa ga'eera maaddiirraa nyaachuuf yeroon isaa ga'eera yeroon cidhaa ga'eera waan ta'eef akka hin daganneef siin jechuu dhufne guyyaa gaafa sanaarraa kottu hirmaadhu nyaadhu siin ga'eera mootiin sun waan ta'eef kottu ittiin kennan akkas jedhe ani jedheen lafa biteen qaba waan ta'eedhaaf maal biteen qaba mee dubbadhaan hundi keessa maal biteen qaba lafa biteen qaba kaleessa taataan qabne har'a akka jedhe lafa biteen qaba waan ta'eef reefan bita waan ta'eedhaaf lafichi maal akka fakkaatu maal akka ta'e dhaqee ilaaluuttan jira waan ta'eedhaaf karaarra bu'een jira waan ta'eedhaaf an dhufuu hin danda'u waamameelleen ture garuu itti argamuu hin dandeenye maaddii sana dhaqiititti naa himi jedhe kaleessa eengadda garuu ataata akkasiin haasofne kaleessa eengadda garuu deebii akkasiin deebifne kaleessa gaafa waamichi ta'eefi toole ishiidha malee lakkiin keessan jiru erga gaafa waamicha waamanii kan bodde garuu abbaa lafaa ta'eera abbaa qabeenyaa ta'eera wanta hin qabne qabaateera maaliif amma maal ta'e gaafa gatan argamuu hin danda'uttiin jedheen kaleessa garuu nan danda'aa jedhe na dhagaa isa tokkoffaan inni kun kaleessa uwwaa ta'eera har'a'oo gurrattiin dhaga'uun qabu kaleessa nan danda'a har'a'oo hin danda'u waamameedha garuu maalitti waamame maaddiirraa akka nyaatuudhaaf cidha sanatti akka inni hirmaatuudhaaf waamameedha kabajaa waamameedha waamicha ta'eefidha ni lammaffaa akkasittiin jedhe gaafa garakkisuudhaaf ani immoo hedheen sangoota cimdii shan biteen jira horiin horadhe waaqayyo horiitiin na eebbiseedha afaan har'aatiin amma sangootan bitadhe kun hin qottiif hin qottuu shan haqee ilaalaati karaarra bu'een jira kanaafiyyuu dhufuu hin danda'u itti naa himi dhimma dhufuu hin dandeenyeef kana waan ta'eef itti naa himi jedhe waggataa sana yaada kaleessa eengaddatti meera deebisan deebii eengaddaa miti isaanimaaf kan inni qophaa'e sargiin sun maaliif haa nyaatan haa dhuganiidhaaf waan ta'eedhaaf na dhagaa jabeessaati ni sadaffaafis gaafa waamicha waamaan isa sadaffaan immoo maa jedhe ani jedhe asa kana baay'ee nama dinqandaa reefan dhiyooniitii fuudhee ree maalan godhe dubbadhaa gubaa'ee guutuma maalan godhe reefan fuudhaa ani musurroodha waan ta'eedhaaf dhufuu hin danda'u jedhe inni caaluu garuu musurrosa kana ture dhufuu hin danda'u waan ta'eedhaaf kanaaf maal godhi itti naa himi reefan fuudhaa dhufuu hin danda'u jedhe jalqabaa gaafa waamichi ta'eefi gammachuudhaan simatanii hin ta'aadhaan simatanii nyaata'aatiin simatanii amma ga'anii garuu jarri kun jireenya kaleessa eenga darga waamanii kan booddee waan baay'eetti jijjiirama waan ta'eedhaaf waan baay'ee argata waan ta'eedhaaf waamicha kaleessaarraa qooda kaleessaarraa waamicha dhugaa kaleessa argatanirraa gara dudduubatti kan deebisu waa baay'eetti dhufe kanaaf hoggataan sun waan dhagee hundumaa qabatee dhaqee abbaa cidhaatti gaafa himu abbaan cidhaa sun baay'ee dhaareedha sittin aarii waaqayyo waaqarraa harka mirga ol kaasa ameen gedhaayyaas sittin aarii waaqayyo waaqarraan siin gedheeyya gaafa dhaqame gabaanni kun ittiin ga'amu abbaan cidhichaa itti yaadee qopheesseedha baay'ee dhama'eera jarri kun jalqaba waamaniiru dura hin biin jennee isaaniif iddoon qabameera amma garuu maal dhufuu hin dandeenyu jennaan baay'ee aaree jedhe ariifadhu jedhee kan qophaa'eef wanti qophaa'amee nafu waan ta'eedhaaf ariifadhu gara karaa mandara kana keessa bayi sokkedheen dhaqiitii warra waan nyaatan hin qabne warra qaama hirru warra naafa warra jaaman daandiirra warra gidan warra nama isaan gaafatu hin qabneedhaaf waamicha godhiidhe maayin waan qophaa'ee kana dhufanii haa nyaataniiti yaadachiisa godhiidhe meena dhagaa waan siniika warri jalqaba waamanii diran kun maal ta'an gaafa gettan warra waamicha jalqaba argatanii hamma marsaan lammaffaa gaafa ga'utti garuu warra jireenya eebba lafaraan eebbifamanii jireenya waaqarraa dagatan fakkaatu waamamaniiru sagalee dhaga'aniiru qabsa dubbii waaqayyo fudhataniiru jireenya hafuura isaanii galeera
garuu maal ta'uu hin dandeenye argamuu hin dandeenye. Kanaaf guyyaa sanatti warra waamaman sanaaf warra jalqabaaf kennameedhaaf maluu waan hin dandeenyeedhaaf warri takkaa irraa nyaatu jedhamanii hin eegamne dhufanii maaddii itti hirmaatan. Akkas jedhe abbaan maaddii sanaa an dhuguma siniin jedhaa warri jalqaba waamamanii garuu argamuu dhiisan otoo deebi'anii dhufanii akka isaan maaddii koorraa nyaanne sinittan himaa jedheen. Waamamaniiru argamuu hin dandeenye amma too garuu deebi'anii isaan maaddii koorraa waa afaaniin hin qabanii jedhe. Maaliif yeroo isaanii kenname yeroo waamichi isaanii kenname argamuu hin dandeenye waan ta'eedhaaf ergaan sinii qaba ganama kana. Humna maqaa Yesuus Kiristoosiin maaddii Waaqayyoo irraa kan si dhiibu sirraa addaa ba'u ganama kana. As qaba harka mirgaa foon kee haa ta'u jireenya biyya lafaa maaddii bara baraa irraa akka qalleessi baasu sirraa addaa ba'u ganama kana. Sirraa addaa ba'u maqaa Yesuusiin. Nama simbukkeen qabaa irraa isaa qophaa'ii maaddii hafuuraa sanarraa nyaattaa jedhaani. Qophaa'ii jedhaani. Si qophaa'eera hin nyaattaa jedhaani. Nam tokko harkaa fudhatee ameenaa jedhaatu. Cidhi kun maatti fakkeeffama hiika hafuuraa keessatti sadhumaa guyyaa dhumaatti Waaqayyo abbaan karaa ilma isaa Yesuus Kiristoos waldaa kiristaanaaf cidha qopheessuuf jirudha. Sooressi kun eenyutti hiikama Waaqayyotti hiikama. Cidhinni godhamuufi kun eenyutti hiikama Yesuusitti hiikama. Namoota jalqaba mootummaa Waaqayyoodhaaf waamamanii garuu waamicha isaanii warra hin dhaabanne warra maaddichaaf eegamanii maaddichatti galuu warra hin dandeenye warra ataataa garagaraan keessaa hafan sababa garagaraadhaan hulaagaa garagaraadhaan jireenya biyya lafaatiin warra maaddicharraa adda baanitti hiikama. Ergaan si qaba guyyaa har'aa waamamtee sagalee si qaqqabee har'a garuu iddoo kee kan hin jirre deebi'uun siif haa ta'u dhiiga Qaraaniyoorraan. As qaba harka mirgaa deebi'uun siif haa ta'u dhiiga Yesuusiin. Cidhi guddaan godhamu kan jiru guyyaa dhumaatti Waaqayyo abbaadha. Eenyuuf? Ilma isaa Yesuus Kiristoos waldaa kiristaanaadhaaf. Yesuus Kiristoos guyyaa dhumaa eeggachaa jiru qaba. Guyyaa saqam guyyaatti maaddii tolota wajjin nyaachuudhaaf jiru. Jireenya bara baraa keessatti maaddiin bara baraa gila waan ta'eedhaaf fakkeenyaan haasa'e Yesuus sinittan himaa jedhe. Warra waame kanaadhaaf erga isaan didanii lammaffaa deebi'anii maaddii koorraa waa afaaniin hin qaban jedhe. Maal ta'u malee hin beela'u malee hin dhabu malee argachuu hin danda'an. Maal waan ta'eedhaaf ataataadhaan waan biyya lafaadhaan horiidhaan lafaan haadha manaan guyyaa waamichaa dagata waan ta'eedhaaf maaddicharra taa'uu hin dandeenye waan ta'eedhaaf jarri kun maal hin taane ree galma sanaaf hin malan guyyaa dhumaaf hin malan. Egaa hiika hafuuraa keetii guddaa qaba kutaan kun. Maaddiin bara baraa qophaa'ee kiristaanota eegaa jira. Anaaf si maaddiin bara baraa qophaa'ee jira. Namni dhagaa jiru ameenaa jedhatu. Maaddii bara baraa qophaa'ee kanaaf of qopheessuun ga'ee keeti ga'ee kooti. Maaddii waldaan kiristaanaa qopheessiturraa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hundeesse gaafa laaltan namoonni baay'een waa'ee maaddii bara baraa hiika isaa waan hin beekneef maaddii waldaan kiristaanaa dhiyeessituuf hiikatti hin laatan. Caaffanni maalidha? Maatiyos 26:17 dhaqaa laala. Guyyaa tokko Yesuus yerooni jala bultiin muddama isaatii gaafa ga'e fannootti deemuudhaaf yeroo qajeele kamisa galgala waa tokko kaase Yesuus. Bartoota lamaan akkas jedheeni ganda fuullee keessanii dhaqaatii mana tokkotti ol seenaa. Mana sanatti gaafa ol seentan immoo abbaa mana sana akkas jedhaanii ani mana kee toolaa faasigaa nyaachuu waan hin barbaadeedhaaf mana kee naaf kenni jedhaa gaafadhaanii. Bartoonnis dhaqanii akkuma Yesuus isaaniin jedhe gooftaatu mana kee barbaadeedha. Mana kee keessa toolaa faasigaa nyaachuu barbaade maaddii lafarraa kan isa dhumaa nyaata waan ta'eedhaaf mana kee filate maal jettaa jennaan namichi eeyyameef hin kenneef. Yesuus bartoota wajjin ol seenee maaddii sanarraa hin nyaate tokkummaa bartootaaf dhaabee sokke. Guyyaa sana seenaaf kan ta'u waldaa kiristaanaaf lafa kaa'eera. Na dhagaa jireenya namaa keessatti har'ayyuu Waaqayyo soora hafuuraaf kan ta'u maaddii bara baraaf kan ta'u karaa sagaleessaa karaa dubbiisaa gara keetti waan ergu qaba. Laphee kee bantee fudhannaan soora bara baraa si ta'e jireenya bara baraan si ga'a. Tokko afaanii baasee ameenaa jedhaas. Qabaa nama simbukkeen hindi diinarra Waaqayyo si waamaa jira jedhaane. Mana kee filateera jedhaane. Mana kee barbaadeera jedhaane. Har'a mana keetti nyaachisin ta'a jedhaane. Mee harka mirga olkaas ameen jedha altakkaa gubaa'e. Dabalaati ameen jedhadha. Mana namicha kanaa maaliif filate Yesuus? Yaada namicha kanaa barbaadeetudha. Mana namicha kanaa barbaadee malee mana baay'ee jira. Ganda baay'ee jira. Ollaa baay'ee jira. Kan namicha kanaatti garuu quba qabee maa jedhee dhaqaatii jedheen mana fuullee keessan jiru gaafadhaa
achitti maaddii koo qophaa'edha. Har'a maaddii sii qophaa'eera. Afaan bantee kan nyaattu hin jabaata dhiiga qaraaniyoorraan. Sagalee gabaan ameen jedhaa iyyaas. Namni maaddiitti dhiyaatee nyaata nyaanne immoo gabbina hin qabu. Namni nyaata qabu nyaata hin qabne garaagarummaa isaa beektu siniyyuu haasa'uun hin barbaachisu. Garuu maaddiin maal qaba? Ulfina tokko qaba. Mee ameen jedhaa iyyaati. Maaddiin maal qaba? Ulfina qaba. Maaddiin irbaata galgalaati. Maaddiin jireenya nama hundumaa biraa argamu miti. Abbaa manaatu namaa kenna maaddii. Irra deebi'a. Maaddii kan namaa kennu ispaaltii irraa argattu miti. Karaa deemtuu irraa argattu miti. Maaddii kan sinii kennu abbaa manaati. Maaddii kan kennu eenyudha? Mee dubbadhaa abbaa manaatidha. Abbaa manaati. Jireenya hafuuraa keessatti amantoon narraa gara jireenya bara baraatti deemaa kan jirru. Gara guyyaa dhumaatti deemaa kan jirru har'a. Yoo jireenya lafarraa keessatti maaddii bara baraaf of qopheessuudhaan yoo baanne guyyaa dhumaatti nyaachuu hin dandeenyu. Soorrachuu hin dandeenyu. Soora hafuuraa keessaa hanga hafuuraa keessaa. Namoonni baay'een irraa waa'ee maaddii bara baraa hiika isaatti laachaa hin jiran. Hiika isaan laatamaa inni guyyaa bara bara jireenya bara baraa keessatti gaafa guyyaa dhumaa nan jiraadha nan darbaadha malee maal takka jiru maal akka isaan gaafatu nama baay'ee keessa dagatameera. Caaffanni maayidha. Luqaas 22 lakkoofsa 29 kaasa rabbi sama soddomaatti. Luqaas 22 29 soddomaatti. Isin jedha maaddii hafuura hamaa keessaa nyaachaa maaddii waaqayyoorraa nyaachuu hin dandeessanidha. Xoofoo hafuura hamaa irraa dhugaa xoofoo Kiristoos keessaa dhuguu hin dandeessanidha. Kanaaf jedha tokko jibbaati tokko duukaa bu'aa addaan baafadhaati maal keessaa nyaachuu akka qabdan maal keessaa dhuguu akka qabdan adda baasaa ilaalaa. Xoofoo hafuura hamaa keessaa dhugaa xoofoo Kiristoos keessaa dhuguun hin danda'amu. Maaddii biyya lafaarraa nyaachaa maaddii waaqayyoorraa nyaachuun hin danda'amu. Mela wajjin ta'a. Amma waldaan kiristaanaa guyyaadhaa gara guyyaatti jireenya soora bara baraaf ta'u dhiyeessaa oolti. Karaa kamiin? Faarfannaadhaan, lallabaan, kadhannaatiin, soora hafuuraaf kan ta'u maaddii bara baraatiin kan nama ga'u laachaa oolte yeroo hundumaa. Garuu amantoota baay'ee gaafa laaltan biyya lafaa keessa waan biyya lafaa soorrachaa waldaa kiristaanaa keessatti immoo harka waaqayyoorraa soora hafuuraa fudhachuu barbaadu inni akkasii hin danda'amu. Yookaan harka waaqayyoorraa yookaan harka saamaarraa nama sin bukkeen jiru qabaatii adda baasii ilaali jedhaani. Qabaarraasa adda baasii ilaali jedhaani. Waan atarra gootu jedhaan riyyaati. Borii keefsi gargaara jedhaa. Mees qaba harka mirgaa maqaa Yesuus Kiristoosiin soora hafuura dhabuurraa kan ka'e harki keessan jireenyi keessan qaamni keessan hafuuraa kan dadhabe har'aa qabee haa jabaatu. Har'aa qabee haa jabaatu dhiiga qaraaniyoorraan. Har'aa qabee haa jabaatu dhiiga Yesuusiin. Qaba nama sin bukkeen raasaatii soora bara baraaf of qopheessii jedhaani. Maaddii bara baraaf of qopheessii jedhaani. Yaa namoonni baay'een har'a waa'ee maaddii bara baraa yaadaan jiran. Diletta era sammuu isaanii keessa badeera sammuu isaanii keessa. Na dhagaa waldaan kiristaanaa har'aa akeekni ishee kaayyoon ishee mul'anni ishee soora isa lafarraa malee soora isa waaqarraa miti. Maaddii mana galgalaaf kan nama gargaarudha. Maaddii abbaa manaatu namaa dhiyeessa. Amanaan garuu maal ta'uu qaba gaafa gettan maaddii jireenya bara baraaf kan isa ga'u biyya lafaarratti wanta waaqayyo kaayirraa nyaachuu qaba. Luqaas boqonnaa 15 gaafa laaltanii lakkoofsa 11 irratti guyyaa tokko mucaa tokkotu mana abbaa isaa keessaa ba'ee deeme. Namicha tokkotti ijoollee lama qaba ilmaan lama qaba. Lamaan isaanii keessaa inni quxusuuni jireenya biyya lafaa argee qannoo biyya lafaa argee warra sirban warra dhugaa warra machaan argeetu akka warra kaanii ta'uu kajeelee abbaa sana akkas jedhe yaa abbaa koo jedhe qabeenya kee keessaa ga'ee koo kan ta'e anaan kan na laallatu naa kenniiti na gaggeessi amma na kee keessa jiraachuun barbaadu jedhe. Abbaan isaas muqichatti waan baay'ee jedhee firoota baay'ee waamee ollaa waamee jaarsummaatti baasee dinnaan ga'ee isaa hiree fi gadhiise. Mucaan sunis waan qabu hundumaa qabatee gara biyya lafaatti dhaqee bakkee keessatti akka barbaade jiraachuurraa kan ka'e jedha. Wanta abbaan isaa kenneef hundumaa hin fixee jedha. Garuu erga dhaqee waan qabu hundumaa fixee ka'e booddee gaalamootaa wajjin fixeedha afaan Oromoonsaa. Biyya lafaa keetti waan fixeedhaaf akka malee jiraachuurraa kan ka'e waan fixeedhaaf. Jireenyi isaanii gara booddee maal ta'e gaafa gettan beela'uu ta'e harka namaa ilaaluu ta'e mana namaa kajeeluu ta'e. Mana inni dhaqee kajeele iyyuu abbaa manaan itti dhaqee of laate simachuu waan hin barbaanneedhaaf darabaa booyyaatis kuuf ergee jedha. Manni abbaa isaanii keessaa ba'e garuu abbaan isaa isa bukkeetti iyyuu hojjetaa baay'ee qallabaa tureera. Orma baay'ee iyyuu fira godhatee nyaachi bakkaa tureera. Mucaan kun garuu mana abbaa isaa maaddii abbaa isaa dhiisee bakkee ba'e. Ormatti gaafa dhaqee of laatu
waan qabundumaa gaafa fixu beelaan rukutamee namicha inni dhaqee darabaatti of laate immoo booyyaa tiskuuf geesse jedha. Booyyee bukkeetoo taa'uuti qola booyyee nyaachuu hin hawwe isumayyuu argachuu hin dandeenye jedha. Na dhagaa booyyee waan gaarii miti waan namaatti hiikama. Doolfinaatii beeddoo salphinaa dhaabate maaddii bareedaa dhiise maaddii abbaasaa dhiise maaddii xuraa kajeele maaddii sagallinaa kajeele maaliif jireenya mana abbaasaa gaafa nyaachaa ture gaafa gida akka ture akkas hin seene. Mucaan sun erga baay'ee rakkatee booddee yaada isaa naanneffate ani maafan rakkadhaa ka'eetan gara abbaa kootti deebi'a mana abbaa koo keessaa ormuun nyaata miti kana booddee dhala abbaa koo ta'uu yoon baadhayyuu garba isaa keessa tokko ta'etanii nyaachuu qaba maaddii mana abbaa koottan deebi'a jedhee jedha. Abbaan isaa garuu gara bal'eessa waan ta'eef simateeni hin deeffateeni hammatee deeffate jaalalaan deeffate kiisee deeffate. Na dhagaa har'a baay'een keessan jirtu malee kan hin jirre waldaa kiristaanaa keessaa kan baatan soora afuuraa keessaa kan baatan maaddii bara baraarraa kan fagaattan guyyaa dhumaatti akka mucaa kana ta'uun keessatti na fugachuudha. Har'a yoo deebitan garuu balbal araaraa banaadha. Balbal araaraa banaadhaan jedhameen gedhaayyaati. Lallabni akkasii lamuun jabaata waldaa kiristaanaa keessatti namoonni dhagaa baanteedhaaf na dhagaa maaddii abbaa isaarraa fagaateera mucaan kun beelaan dhaamee booyyee tiskutti galee mana namaa galee waan baay'ee ta'e maaliif kaleessa eenga darka abbaa isaarraa gaafa nyaatu hin galleef qananii mana abbaa isaa hin galleef gaafa dhabe galeefi gaafa manaa ba'ee galeefi. Har'a baay'een keenyi mana waaqayyoo jira baanteedhaaf dhukku mataa booyyoo irraan fayyina garaa ciniin irraan fayyina dhukkuba gara garaa irraan fayyina nutti dhagaamu waa'een biyya lafaa. Waa'ee biyya lafaa ta'uu danda'a. Har'a biyya lafaa waan jirtudha waa'ee waaqarraa sii galaan jiru. Na dhagaartu biyya lafaarra waan jirruudhaaf waa'ee mootummaa waaqayyoo nuun galu har'a. Garuu guyyaa tokko bichaadha immoo guyyaa isatti dhaqxee dhaabatti fuula waaqayyoo lama keessa deebi'uun hin jiru. Yoo har'a of qopheessite maaddii bara baraadhaaf jireenya kee namummaa kee yoo qopheessite guyyaa dhumaatti afaan guuttee nyaatta afaan guuttee dhugda beela'uun hin jiru. Ameen gedhaayyaas mee ofan qopheessanaa qophaa'eera jedhaayyaa. Qabaa nama sin bukke raasaatii of qopheessisii qophaa'eera jedhaani. Nam tokko harkaa fudhate ameenaa jedhu. Maaddii bara baraatti akkamiin qophoomna ni jalqabaa yeroo beekuudhaan qophaa'uu qabna. Ariifadhee naasaa sagal qabaa namni maaddii bara baraa nyaachuudhaaf maaddii bara baraa bira ga'ee soorrachuudhaaf qophiin isa gaafatu maalidha gaafa gatanii jalqabaa yeroo maaddichaa beekuu qaba. Guyyaa isaa saayitii isaa yeroo isaa beekee qophaa'utu irra gidaata. Yoo yeroon ganaadha gedhate hin geenye gedhataanaan waa'ee yerichaan beeku waa'ee barichaan beeku taanaan jireenya bara baraa keessatti maaddii isaa fi qophaa'uuf jiru maaddii dhaabatee fi gurubitti milkaa'uu hin danda'u. Yoo har'a garuu yeroo hundumaa guyyaa kee godhattee yoo laalte guyyaa gooftaan dhufu guyyaan isaan beekamu har'a guyyaa kooti jettee yoo maaddii bara baraatti milkaa'uudhaaf yoo qophoofte maaddiin bara baraa sii qophaa'e kan kee ta'a. Yoo garuu dagattee irraanfattee lakki ararra borirra iftaan jettee guyyaa gaarii eeggata yoo ta'e inni sii kaame inni harka waaqayyootti sii qophaa'e karaa Kiristoos Iyesuus kantuu si galaata. Kanaafiree namni yeroo hundumaa maal gochuu qaba? Yeroo jireenya bara baraaf ta'u maaddichaaf kan ta'u yeroo beekee qophaa'uu qaba. Yeroottis yeroo maleettis maal ta'uu qaba? Qophaa'ee argamuutu irra gidaata. Maal ta'uudhaaf? Nyaachuudhaaf. Na dhagaa har'a nan hin qophoomne taanaan waaqayyo mana keetti hin fidii waan jedha garuu na laalan digeessan utuu harka dingataa sii baatee gara gooftaa dhaqxee maaddii bara baraarra hin nyaattamoo beelaafta yaaddee beektaa tu akka dingataa sii gadi baatee gooftaan si fudhatee guyyaan kee gaheedhatee dhuguman jedha hin nyaattamoo dhabda. Amma dhiisa kalkuleetii bira asumaa gadi baatee maal agarra yeroo ammaa kana balbalima gufatuu hin kufuun du'u mitiire manumaa gadi ba'u seera ciisachi mattafu du'uun dinqii miti du'aa ka'uun garuu dinqiidha. Ameen gedhaayyaas. Maaltu ta'am utuu ta'ee taateen kun as deebi'a. Namni qophiin isaan isa gaafatu maal gaafa gette sagal qabaa keessaati yeroo hundumaa maal ta'uu qaba? Qophaa'uu qaba. Qophii yeroo hundumaan qophaa'u taanaan guyyaa hundumaan qophaa'u taanaan guyyaa ilmi Waaqa Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufutti jireenyi isaa maal ta'a? Kantuu galaata harka duwwaatti tafa. Qophaa'uutu irra jiraata. Namoonni baay'ee yeroo baay'ee tajaajiluuf haa ta'u tajaajilamuudhaaf jireenya waaqayyoo fakkeenyummaa qabu jiraachuudhaaf beellama qabu. Bor jedhu iftaan jedhu waggaa kana dargaggoonni maal beektu fuudhee waaqayyoof jiraadhaa jedhu. Warri fuudhanu maal beektu qoy takka fiiggadheen takka waa godhee takka waliin dhayetan waaqayyoof jiraadhaa jedhu.
توتا كزتو يوغوفتان نفي خرات تفوكت النغتين مكافة جدا جالالين كن يسوس كريستوس نفاقنا وان تداف هردن قبوف تتانان خرات تفوكت قبوف نانگرو جرين برابرا مادين برابرا كان كيت آمين گرايات نما سيمبو كنجل جبيسا قبا گوشي چارو من اقبائي جداني من اقبا كان جتن هفور سيگرگارو واقع برا سيفالاتم واقع برا سيفالاتم ديگا قراني ورا سيفالاتم ديگا يسوسين يروند ما مالتاو قبو قباو قب سگلے واقع يو مايدا ملتا بقنا سدي لكو سيدا مايدا اني يدا فكنگه تو غافا اسو يسوس دبت دبي كان يوانس تبرس گرو اني يدا بلبل در ابدت بلبل نان قسو قساي نمني سگلے کو دگه يو انا بني ان اولنا لتا اني مون وجما ديت ياتي نياتاي نيگه چكندرن ديبيا الا بلبل قسو قسا نمني گرو سگلے کو دگه يو انا بني همبنتاف يروتي بنت مالن کو دگه اولن لتا اني مو گدا نوجما ديت تاي نياتاي akkoma ani moo emir gabbatae inni wal jimmo emir gabbata uf jiray hallelujah yeroti balbala lappe kebantu yesus mana ketol sena maddi barabara sidaba tirella barabara silata lappen ke cufa merda qabe abana mudiga yesusen qabana masimbuke lappen ke cufanta yin habana modani malo yaadi ke cufa kante lappen ke cufa kante sifa bana mugana makanakas sifa bana mugana makanakas engut rabateru kuta yesusida balbal dur rabade malango dage nan kosa namni garu sagale ko dage yo ana bane an olal lita sawajji malango dage da inna wajjini nyaata nyaachu kan dande su yo lappe ke banteda harra balbal namota bayo kosa gira waqa farfannatin lallaban sagale galalan namonni ba engel lappe sani banan jiran amma dhaabate bodde maal ta'a jechuudha yesus hindeema jechuudha namoota baay'eerraa galagalee rammayyuu waaqayyo dhiisee ba'eera mana isaanii dhiisee ba'eera gaa'ila isaanii dhiisee ba'eera iddoo aarsaa isaanii dhiisee ba'eera kadhannaa isaanii maaliif beektu gara kola hundi keessan amma nam tokko waaqee maal godha beektu amala waaqayyoon barsiifattan halkan saayitii sagaliin kaatee waaqayyoon kadhatta yoo ta'e kaleessa een gaddaa gaafati dadhabdu gaafa guyyaa tokkoffaa gooftaan gara kee dhufa saayitiin isaa ga'eera waan ta'eef soqosa gangalattee kaatee achuma deebite yoo rafte gaafa lammaffaa dhufa saayitiin isaa waan ga'eef ka'ii gara kootti ka'ii nama ri'adhu siin jedha gaafati gaafa lammaffaa diddu sadaffaa sitti deebi'a arfaffaa deebi'a booddee maalta si dhiisee sodaan inni sana booddee har'a yoo bante gara si wajjin kee jiraata harka keessa tabe siifaa ta'u dhiigolichaan har'a laphee kee yoo bante gara si wajjin hafee jiraata mee giraayyaat amma mee maani beektu hojiin afuuraa akkuma hojii biyya lafaa suusiidha anama dhugaa waaqayyoo toon kadhatiin guyyaa lama yoon oole akka nama hatee na jeeqa na goola iyyi naan jedhan akka nama wayyaa uffatee hin jirre na godha yoo gadi hin gadhiin maaliif beektu yoo jireenyi keessan afuuraa bareedha as qabar kamirgaa michummaan afuuraa sirraa kan adda bahe sittaa deebi'oo irraa kaase sittaa deebi'oo nama baay'ee waamee dadhabnaan irraa galagale gooftaan ammayyuu waamee halkan saayitii sagaliin barsiifattee ganama barii lafaa barsiifattee hojii keen seeniin waajjira keen galiin iyyitee baata waan ta'eef hin kadhanne toosin jala furri ka diddee qajeeltaan balbala kee banachaa gaafa guyyaa sadaffaa sitti deebi'ee gaafa lammaffaa deebi'ee gaafa tiddoo achumaan hafa furri waaqayyoo sirraan deebi'iin as qabar kamirgaa sirraan deebi'iin maqaa yesuuseen yeroo hundumaa maal ta'uu qaba namni qophaa'uu qaba weedduu shanshammaa'edha Ameerikaa dubbisaan macaafa weedduu shanshan jaalallee durbaa dhiiratti fakkeessi haasaa Solomoon ishee dubaraatu isa dhiiraatu mana ishee dhaqe jaalallee isa dhiiraatu mana dubartii jaalallee isaatti dhaqe gaafa dhaqu waan tokko ittiin godheen isheen dubaraa kuni miilla ishee dhiqattee wayyaa ishee baafatteetu mana ishee keessa aalgaa ishee irra jirti ni dhiiraa kun immoo ishee barbaachaadhaaf gara mana ishee dhaqe jarreen kun lamaan jaalallee waliiti gaafa ni dhiiraa kun mana ishee dhaqu jaalalleen dubartii kun yookaan shamarreen kun ciisaa jirti waan ta'eedhaaf garuu rabne raftee immoo of hin galle jaalallee ishee saayitiin isaa waan ga'eedhaaf yeroon isaa waan ga'eedhaaf barbaachaaf gara mana ishee dhaqe gaafa gara mana ishee dhaqu isheen mana ishee keessa jirti miila dhiqatteetti sireetti ol baateetti garuu gurri isheen dhagaa ka'uu hin dandeessu malee jaalalleen ishee dhufee balbala qosoqqosa eewudhaa gaafa gette ana jaalallee keetii ka'ii naabaneedhaan xaafata gedhana miti gaafanni dhaabatee waamee gad akka zette sagal qaba an oo'ette miilla koo dhiqadheera ka'ii naabaneedhaan siree koo yaabbadheera doociisa koo ga'eeraatti hin jette sadaffaa ti deebi ammas hin gaafate
yoon gadi ba'e miilli koo nagalaa xuraa'u waan ta'eedhaaf maal gochuu hin danda'u ka'ee sii banuu hin danda'u ittiin jetteen saayitii amma kanaa gaalalleen ishee dhaabatee maal godha gaaffii ishee gaafataani isheen garuu deebii ishee maayin dammaquu hin dandeenye ka'uu hin dandeenye jaalalleen ishee dhaabatee eegee booddee gedha ba'ee qajeelee gedha jaalallee ishee malee immoo jiraachuu waan hin dandeenyeedhaaf kan isheeti waan ta'eedhaaf qabeenya isheeti waan ta'eedhaaf jaalalli immoo hamaadha waan ta'eedhaaf maal gochuu hin dandeenye ciistee buluu hin dandeenye waan ta'eedhaaf balbala banattee gaafa gadi baqattee ilaaltu jaalalleen isheen dur sokkeedha kana booddee gedha karaarra bu'ee nan barbaade getti dubartiin kun gaafa haasoftu nan barbaade garuu argachuu hin dandeenye ani karaa walakkaatti namoota baay'ee gaafadhe isa argachuu hin dandeenye jaalalleen koo garuu dhaabatee na waamee ture ani garuu edha balbala koo banuuf hin dandeenye getti dubartiin kun gaafa haasoftu na dhagaa hiikni isaa hiikaa furate malee hiika foonii miti waldaa kiristaanaafin ilma waaqayyootti fakkeeffama durbaaf dhiirri kun malee isa dhiiraaf saalaan lamaanii miti dhaabatee qosee waammatee ataataa warra baay'ee sana akka warra galqabaa sana ni tokko maayidha anniitii fuudheedhaayidha reeforiin bitadhaayidha sangaa biteen jira lafa biteen jira ganaan laalaayidha namoonni baay'een keessan qophii mootummaa waaqayyoo ganaa gochuudhaaf beellama kan qabattan fuudhee ka'ee booddee heerumee ka'ee booddee akkas godhee booddee yoo ta'u sabiran ga'ii yoo haftee har'a waa gadheen seebbisa hirribaa dammaquun siifaa ta'u dhiiga qaraanii irraan as qabar kamirgaa hin barbaadde gote jireenya bara bara dhiiga qaraanii irraan ataataa sirraa dhaheera sirraa dhaheera qabaa nama sibukkeen guyyaan fayyinaa har'a jedhaatiyyaat jedhaatiyyaa guyyaan fayyinaa jedhaane har'aa jedhaane dammaqeedhaane ataataa kan baay'iftan har'oo biiziidha har'oon danda'u caaffanni maalidha beektu dhufaatiin ilma waaqa Yesuus Kiristoos yeroo gannaaf yeroo rakkisaa akkan taane maal godhaayidha kadhadhaayidha yeroo natti hin tolle yeroo jettutti naamni ganna yeroo jettutti akkasitti dhumneedhaaf amma baay'een keessan beellamni keessa waaqayyoof jiraachuuf ganaadha jirtos keessa qoy dura kana xumuradheen dubbii kana xumuradheen daarii kana sirreeffadheen namtittii kana likkii isheetti gasheen deebi'a gara goota kan jettan jirumas keessa qoy namtittii kana likkiitti gasheen himadheen sirreesseen waraaneen namatti biteen waa godheen kan jettani beellama qabattan hin ta'u har'uma guyyaan kee ameen jedha har'uma guyyaan kee siin jedhe abeet qaba nama si mukkeen guyyaan kee har'aa jedhaani giddiin qabina qophaa'uu baannaan jedhaane sigala darbaa jedhaane amali saxanamaan beektu ati har'a gettee boritti beellamattaa borimmoo iftaan sigalaa godha mee amala suusiin sinitti morri beettan na gargaartu suusii gaafa galqaba keessaa ba'uuf qajeeltu baay'ee ulfaata baatee fakkeenyaaf har'a dhiisee rogatte bor saayitii afuritti qaamta taanaan saayitii afuritti si gaafata dhugaamoo soba saayitii makaleessa qaamtetti si gaafata irras saayitii makaleessa dheengadda uudetti si gaafata irras dhugaan jirtu garuu keessaa ba'uu si gaafata na dhagaa hundi keessan suusiin ji'a tokko ji'a lama waggaa tokko si rakkisa jireenya afuuraafis gaadi'amuufis leenjii gaafata jireenya afuuraan kadhannaa baruudhaaf qophii afuuraa baruudhaaf macaafa qulqulluu qo'achuu baruudhaaf leenjii si gaafata akkuma suusii biyya lafaa keessaa ba'uudhaaf leenjii si gaafatu jireenya afuuraatti galtee jiraachuudhaafis leenjii si gaafata kanaafidha baay'een keessa nama kadhannaa kan hin dandeenye tsomaaf sagada kan hin dandeenye mishigii kan hin dandeenye har'uma akka eenyuun har'uma nama guddaan ta'u as qabar kamirgaa shaakalliin afuuraa gara keettaa deemu irraa qabee gara keettaa deemuu dhiiga qaraanii irraan gara keettaa deemuu dhiiga Yesuusin ni lammaffaan akkamitti qophoofna maaddii bara baraaf of qulleessuutiin yookaan dhiqachuutiinidha dhiqannaa nyaachuudhaaf maaddiitti wanti si gaafatu qophiin jalqabaa dhiqannaa si gaafata harka kee haa ta'u qaama kee haa ta'u maalummaa kee haa ta'u dhiqannaa si gaafata maaddii lafarratti yoon sinii hiikee eenyumayyuu haa ta'u yoo nama maraate alatti utuu harka isaa dhiqatiin maaliin godhu maaddiitti hin dhiyaatu eenyumtu tu harka isaa dhiqatiin tu harka isaa qulleeffatiin maaddiitti dhiyaatee nyaata yoo nyaateeyyuu nyaatan ta'uufi sifan ta'uuf jireenyan ta'uuf maal godhadee dhukkubbii ta'a malee badii kan biraa fida malee har'a dhiqannu san har'an qulloofnu taanaan yeroo ilmi waaqa Yesuus deebi'ee dhufu hin beeknu yoo inni dhufuu baatee dhaquun kee naftu ati guyyaa dhattummoo hin beektu kanaan maal gochuu nu gaafata yeroo hundumaa qophaa'uu nu gaafata qophii yeroo hundumaa caaffanni maayidha dhaqaa dubbisaa Isaayyaas 1:15 isin jedha harka keessan gara kootti ol bal'iftanii kadhannaa dheeressitanii ana waaqayyoon hin kadhatu ani garuu jedha kadhannaa keessan siniif hin dhaga'u jedha sababiin isaa jedha harki keessan dhiiga nama gumaatii waan xuraa'eedhaaf
dhiqadhaatoof qulleessaa malee ani kadhannaa baay'isuu keessan isiniin dhaga'uudha. Harki keessan dhiigaa waan badeedhaaf xuraadha waan ta'eedhaaf harka bal'ifattanii ana Waaqayyoo kadhattaniiyyuu ani gonkumaa isiniin dhaga'uu jedha. Dhiqatanii of qulleessummaan nama godha waan ta'eedhaaf jireenyatti nama dhiyeessa waan ta'eedhaaf Waaqayyo isa qulqulluu wajjiniin akkati ooltee bultu si godha waan ta'eedhaaf har'asiin kadhadha guyyaadhaa na dhagaalmi Waaqayyo Yesuus as qabarka mirgaa maqaa Kiristoos Yesuusin ligdaa'ummaa hafuuraarraa si'ii keerarraa kaase si'ii keera Yesuusam si'ii keera. Jireenya bara baraatti galuu barbaaddu meedhaa deebisaa hin barbaaddu har'aa qabaatiif falmaa Yesuusiin mana koo natti agarsiisedhaan waa biraayyuun kadhattaa waa'ee buddeena mana koo edhiin abjuuman taa godhe sitti agarsiisa. Ara Yesuus warra barbaadan arra galgala argaa bulaa. Arra galgala argaa bulaa dhiiga qaraanii warraa. Naataa kan jedhu ameenaa hidhatu iyyate. Maal jechuuf ana keessa san deebi'a. Of qulleessuu qaban ani maal gochuudhaaf maaddii bara baraarraa nyaachuudhaaf. Arguu qabda maal? Maaf si dhoska. Dhuguma sitti himnaan. Waa'ee mana kee waa'ee gaa'ela kee bikkanatti himaa waa'ee mana koo barbaadatti himuu qaba gooftaan. Gaafa dogoggortu gaafa kuftu ligidaa'ummaa irratti arguu qabda. Gaafa jabaattu immoo wayyaa qulqulluu uffattee arguu qabda. Ameen jedhaa. Yaa. Jireenyi namaa xuraa'ummaa irraa addan ba'u taanaan maaddii bara baraatti hirmaachuu hin dandeessani. Harka keessanii kakkuusin irra jiraata. Sadaffaaf sadhumaa. Akkamittiin qophaa'uu qabna. Sadaffaaf sadhumaa. Namni wanta inni gochuu qabu keessanii sadaffaaf inni dhumaa yeroo hundumaa jireenya namaarraa wanti eegamu maaddicha gargar baasee beekutu irra jiraata. Maaddii isaaf qophaa'e maaddii isa bara baraan isa ga'u jireenya isaa eegariidhaaf adda baasee beekutu irra jiraata. Adda baasee namoota baay'ee fama waldaa kiristaanaa keessatti jireenya bara baraaf kan ta'u seenaa yaadannoo du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhiigni isaa akka dhangala'u dhiiga isaatiin immoo namni hundumtuu birmaduu akka ba'e kan amansiisu gaafa waldaa kiristaanaa keessatti kennamu namoonni baay'ee adda baasan hin beekan. Akkuma nama mana isaanii keessatti buddeen nyaatutti nyaatu malee dhiifamuu cubbuudhaaf haareffamuu hafuura akka bitan amanan hin beekan. Sodaachaan nyaatan, rom'aan nyaatan, jireenya hafuuraa keessatti immoo gammadaan nyaatan, nanii kama gechaan nyaatan hin dhugan xooficha keessaa hiire gargar baasan hin beekan waan ta'eedhaaf caaffata jira namitti. Meera qaadibbisaa Saduraa Qorontos 11 lakkoofsa 23 kaasaa amma 33 qaadibbisaa Saduraa Qorontos 23 hamma 33tti. Caaffanni maayidha? Wanta isin qophaa'e irbaata gooftaayidha. Tu gargar hin baasin hin nyaatiinaayidha. Gargar baasaatii qoraatii ilaalaatii maal godhaayidha? Nyaadhaayidha. Wanti isin qophaa'e xoofoon kun haa ta'u maaddiin kun jedha dhiifamuu cubbuudhaaf haareffama hafuuraadhaaf sadhaabate kakuu sana qabsuudhaaf akka ta'e beekaatii gargar baasaa nyaadhaayidha. Baay'een keessan garuudha kan adda baaftanii waan hin beekneedhaaf akkasuma waan nyaataniidhaaf dhukkubsatoo taatanii baay'een immoo ittiin du'aniiruudha. Ittiin jiraachuurra maal ta'u ittiin du'u. Na dhagaa maaddiin har'a isinii laattu waldaan kiristaanaa isa jireenyaan sin ga'uudhaaf dhaaba Waaqayyo dhaabedha. Gaafa amantee irraa nyaattu ilma Waaqayyo Yesuusii yaada, qaraani'oo yaada, dhiiga gaara Golgootaa yaada, dirra Yesuus yaada, xoofo sana keessa gaafa dhugdu har'a haareffamuun sii ta'a. Dhiifamuun sii ta'a. Birmadummaan sii ta'a. As qaba harka mirgaa. Maqaa Kiristoosin haareffamuun siniif haa ta'u ganama kana. Haareffamuun siniif haa ta'u ganama kana. Si'a sadii amantiidhaan nan haareffama jedhaa iyyaati. Jedhaa nan haareffama jedhaa iyyaa. Ulma kasa nan haareffama jedhaa iyyaa. Adda baasuus irra jiraata namni gaafa nyaatu cal jennee miti. Namni baay'een maal beektu irbaata qulqulluu har'aa kana hin fudhadhuudha. Amma yoomitti hamman dubbii kana xumurutti. Dubbicha Waaqayyo xumura ati xumuri Waaqayyo wajjiniin. Namoonni baay'een amma asataa dhiyeessitu. Irbaata qulqulluu fudhadhu maayin lola wayiin qaba, kissii wayiin qaba, hamii wayiin qaba, dubbii wayiin qaba, waan ta'een qabadheera. Kottaa nyaadhaa jennaan ataataa baay'ee baay'isan. Lakki beellama biraa qabnaa jedhan. Dhagaa irbaata qulqulluu erga fudhattanii waggaa 10 kan lakkoofsistan, waggaa 5 kan lakkoofsistan, hafuurri keessan kan ligdaa'e gara du'aatti deemaa kan jettan, hafuurri keessan du'eeyyuu kan jiru. Fooniin du'u malee kan isin hin namne, too duutanii immoo jireenyi bara baraa keessa kan baaftan. Jireenya keessan hafuura kan baaftanii jirtan, baatanii kan jirtan har'a Waaqayyo akkasiin jedha. Of qopheessi, dhiqadhuu qullaa'e, maaddii korraa nyaadhu jireenya sii ta'a jedhe. As qaba harka mirgaa dhiiga qaraanii warraan jireenyaan gara keetti waama. Hafuura du'aan sirraa waraana. Fayyinaan gara keetti waama. Dhokkoba fooniif hafuurarra siniika. Maaddii kanaan fayyaba. Fayyaba. Fayyaba.
fayyama har'a jedhaayya sagalee gabaateen amaneera gadhaayya du'a keessaa jireenya tan darba gadhaayya dhokkuba keessaa gadhaayya gara fayyinaattan ce'a gadhaayya warra amantan siniifaa ta'u dhiiga qaraanii warraan siniifaa ta'u dhiiga qaraanii warraan siniifaa ta'u dhiiga Yesuus akka carraa yoo sii dhufe yoo deem milkaa'uun siifaa ta'u as qabar kalama nandidi sidida nandidi maqaa Yesuusin jireenya si eebbisa mana galbalaa si eebbisa mana galgalaa si eebbisa mana barabaraan si eebbisa hinan kaakii miilli kee chaaga horiifatee achaaga miilli kee jedhaayyaa waaqayyo gadhaayyaa nanan kaaksiin gadhaayyaat achiin naga'i gadhaayyaa oo barraa baduuma moo sandiyaa har'a waa tokko jireensi eebbisa qabar kamirgaa har'a xoofoo kana keessaa dhugdaa maaddii kanarraa nyaatta yoo dhaqxes yoo dhufes akkumati mucaa mana kee harka bal'istee balbala bantee simattu balbala bal'isee simatu ilmi waaqa Yesuus simatu nam tokko harka isaa bal'ifatee ameenaa jedhu isa sadii ameenaa jedhu dabalee ameenaa saduma ameenaa warra amantan haaraa sagalee gaban yaa waaqayyo na gargaari gadhaayya maaddii galgalaa gadhaayyaas nan owwatiin gadhaayya lakkoofsi 24 akka jedhu Luqaas 14:24 ani gedha warra waamee didan kana gedha isaan lammaffaa maaddii korra akka afaaniin hin qabne dhuguman isinitti maayidha lammaffaa akkan deebi'anii maaddii korra afaaniin hin qaban jedha siyaa ooshu waaqayyo siyaa ooshu ilmi waaqayyo Yesuus